والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزا آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee Rabbi nu haa guutu, haajaa teenya ta facaatu addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu, ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kannu, umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kannu. Obboleeyyan keenya warra hongeen itti buute san Rabbiin beela isaan haa baasu, roobaa fi dharraa qabaniiti rahmata isaa Rabbitti haa dhangalaasu, ka isaan irraa dhukkubsatu Rabbi isaan haa fayyisu, dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti Rabbi haa jijjiiruuf, gogaa isaanii irra caaltuu gogotti Rabbi haa jijjiiruuf, ka irraa du'e Rabbi rahmata haa godhuuf, nama nurraa du'e cufaatiifu Rabbi rahmata haa godhuuf, qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf, galmii isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf, kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا jara gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Nutis gaachana amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu ambaasaaddara amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi ni dandahaatii ulamaa rabbaanii fi daa'ii saadiqa Rabbi nu haa godhu. Nama gargaaruuf asii deemee achitti hidhameetu jira. Obboleettii teenya ta hidhamte san Rabbi haa baasu. Awoo, biitii Itoophiyaa tun biyya ajaa'ibaati hoo. Nama gargaaruuf nama beelawe dhayxee hidhaa si naqan. Isiin hangafee nama hidhame cufaatu Rabbi nu haa baasu. Aboo, har'a guyyaa Jum'aataati, ka hidhame cufa Rabbi nu haa baasu. Mana isaanii deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Dirree Dawaa tana biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Nama Dirree Dawaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade, abbaa fadhe haa ta'u, hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Hidda isaanii buqqisee boollatti Rabbi isaan haa deebisu. Nama orma keenya hamtuun barbaade, kaa'inan mankaan, yaadaa muraada isaanii Rabbi isaaniif hin guutin. Haasawni arraan tanaa haasawa ajaa'ibaa. Qaddamnaa lihaadha diin, diina bareedaa keenya kanaaf maal goonee haasawa jedhu irratti deema. Haasawni arraa kun bakka isaatitti yeroo muraasa takkaaf ana qofa waliin jiraadha. Abbaan fadhe asii wacuus achii iyyuus, isin anumaa subhaanahu wa ta'aala naa laaffise isin wajjin likkitti wajji haasawne jechuudha. Akkam jettan? Hoggu takka takbiirtaan mee? Akkana hoo, Rabbii jira hoo. ماذا قدمنا لهذا الدين؟ Amantii Islaamaatiif maal goone? Jecha aalimticha guddaa takkaaniin haasawa kiyya jalqaba. Inni Imaam Abi Abdirrahmaan Ibn al-Jawzi rahmatullah, Imaam Abul Faraj Abdirrahmaan Ibn Ali Ibn al-Jawzi dha, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Kitaaba Sayyidul Khaaxir jedhu qaba, Talbiisu Ibliis qaba, kitaaba Mudhish yookaa Akhbaarul Hamqaa, kitaaba hedduu qaba aalimtichi kun. Obboleeyyan kiyya, maal je'eni beeytanii kitaaba isaa keessatti? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, barruu inni barreesse san abdi kiyya itti naqaanfachaatitin jecha bareedduu ja'a. Maal je'e? كتبت بأصبعين هاتين 2000 مجلد je. Quba tiyya tanaan mujallada 2000 kitaaba barreessee je. Mujallada takka jechuun amma akkuma kitaaba kana mujallada takka jechuun mujallada 2000 harka kiyyaan barreesse. وتاب على يدي، harka lamaan kiyya irratti tawbaa deebi'anii gorsaan an godhe dhaggeefate, warra badirraa gama amantaa Islaamaa deebi'e nam 100,000tutu deebi'ee je. وأسلم على يدي، harka lamaan kiyya irratti Islaamummaa namni qeebale Yahudaa fi Nasaararraa nam 20,000tu harka kiyya irratti Islaamawee je. Ammaan tana jecha bareedaa inni jee kan anaa fi isin irratti hoo nam meeqaatutuutu tawbaa deebi'e? Obboleeyyan kiyya, nam meeqaatutuutu diina amantaa Islaamaa bareedduu tana nam meeqaatutuutu qeebale? Obboleeyyan kiyya, arraan tana isin dura anis lubbuu tiyya. Taniin gaafadhu tana. Nu cufaatuu of haa gaafannu. Amantaa Islaamaatiif wa Rabbil Kaaba wanni goone humaa takka hin jiru. Waan takka. Ka Rabbiin jalla jalaalu Rabbi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanahawna anil munkari wa tu'minuuna billaah. Kuntum taatanii jirtan je'e bar. Khayra umma irra caaltuu tuutaa taatanii jirtanii. Ukhrijat, uzhirat jechu, ta mullatte. Maaliif irra caalaa ummataa taane ni beeytanii? Waan gosti teenya gosa birarra caalteefi? Laa wa Rabbil Ka'aba. Waan bifni teenya orma birarra waan bareenneefi? Laa wa Rabbil Ka'aba. Ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanahowna anil munkar. Waan jaalala Rabbii keessatti beekkamaa tahetti wal ajajjan, waan aylii fi shari'aan jibbutirraahi wal dhoowwitanii. Kana cufaatuu maaltu walitti nu hagooge? Wa tu'minuuna billaah. Allaahatti amantanii. Wanni irra caalaa tuutaa taaneef, irra caalaa ummataa taaneef waan sadeen tanaani. Toltutti wal ajaju, hamturraa wal dhorgu, iimaana qabachuudha. Nu cufarra mas'uulummaa gurguddootu jira. Amma garii namaa yoo laalte, da'waa godhuu ka qabu, karaa Rabbii keessatti namni nama yaamuu qabu, ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota qofaa je'ee nama yaadu jira. Garuu diinni Islaamaa diina ulamaa'iitii fi diina da'awaati moo warra da'awaa godhuuti moo diina ummata nabi Muhammadi salawaatullaahi wasalaamu aleyh diina eenyuti? Kanuma nama cufaatimi? Wahii gosa takkaaf dhufe nama cufaaf dhufeemi? Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Arabaa miti, Oromoo miti, addunyaa guutuudhaaf. Inuma beeyladaa cufaaf ergame Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam. Nutiis wanni irra caaloo taane tanaafi jechu. Mas'uulummaan nu cufarra jira. Mas'uulummaa tana fakkeenya bareedaa tokkaan nuuf haa ibsu. Amma madarsaa, madarsaa keessa eenyu jira? Daayreektaraa jira. Eenyu jira? Sakreetarii jira. Eenyu jira? Warra horii qabuutu jira. Ummata faayinaansiiti jira kan. Achi keessa barsiisota jira. Jarri kun cufaatuu mas'uulummaan isaanii wahi takka obboleeyyan kiyya. Sakreetarii fi daayrektartichi mas'uulummaan isaan madarsaa tana itti hoogganan wahi takka. Takkaa miti. Nuti warra darajaa caafii jirra sanirra. Nu cufaatuu mas'uulummaatu nurra jira. Mas'uulummaa tana bahuu qabna. Amma nama takkatti dhihaattee Awoo karaa Rabbii maaliif nama hin yaamne? Karaan Rabbii ammas akka wal hin dogoggorsine as bira dhaabbatanii haasawuu qofaa miti beeki. Muhaadaraa fi khuxbaa godhuu qofaa miti obboleesso. Karaan Rabbii karaan itti nama yaaman hedduudha. Barruun nama yaamuu dandeessa, viidiyoon nama yaamuu dandeessa, sagaleen nama yaamuu dandeessa. Gaazeexa irratti waa'ee Islaaminnaa barreessuudhaan nama yaamuu dandeessa. Inuma khayrii aalimni tokko, daa'iin tokko post godhe isa jalaa share godhuun amantaa Islaamaatiif hojjechuudha bar. Garuu arraan tana bakka khayriin jirturra bakka maalaa ya'niin jirtu jaalata. Yoo ammaan tana viidiyyoo taphaa takka tahe Nam 300,000 4,000tuutu laala. Joke! Rabbittis hin dhiheesinee bar. Yoo waa'ee amantaa taate ammoo wallaahi nam 1,200 irraa ol namni laalu hin jiru. Amma namatti dhihaattee obboleessoo maaliif amantaa Islaamaatiif hin hojjannee jattanii yoo gaafattaniini an lubbuu tiyyaaf gaafadheetin jira. Nama hedduu waliin sababaa da'awatti wal qunnamee wallaahi beekkumsaa fi amala gaariin bar eessaa fi eessatti biyyatti kan ulaaqan nama meeqa gaafadhe maal ja'an lasnaa alal ilm. Aboo beekkumsa hin qabuu. Beekkumsa odoon hin qabaanne akkamittiin karaa Rabbii nama yaama? Da'awaa godhuun islaaha godhuun ta ulamaa'ii tii fi ta daa'ii saadiqootaati malee an beekkumsa hin qabuu je'ee sii deebise. Ulamaa'iin rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a haadhaa udhrun marduud tuni gidee abbarratti deeffamtuu taate udhrii qeebalamtii hin qabaanne. Rabbiin akkana jecheef sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ballighuu annii walaw aayah. Ballighuu annii, narraa geessaa, walaw aayah, walaw kaana maa tuballighuuna bihi aayatan jechuu bar, odoo aayata takkallee kan ta'u taate narraa geessaa je'e Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Salluu ala nabi. Ballighuu takliif yookaa amri ajaja geesaan anniin tashriifa kabaja eenyurraa geessita irra caalaa ilma namaatirraayi sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam aaya takhfiifa nurraa laaffisa aayata takka geessaa jee gabaabdutti namni qul wallaahu ahad beeku aayata meeqa beeka? Ayata meeqa beeka? Ayata meeqa? Qul wallaahu ahad ayata meeqa? Ayata jaha. Eenyu afur jee harka baase? Aw rabbi jaartii afur si haa banu. Ammiin jaa mucaa daffaar. Ammiin jee. Warra dirree dawaatii miti akkasii meeqa? Aayata takka narraa geesaa jedhe. Qul wallaahu ahadiin aayata afur beektan. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi aayata meeqa geessaa jedhe aayata takka. Nu keessa nama Qur'aana hifzii guutuu qabuutu jira. Warra juuza diiddam qabu jira. Warra juuza 15 qabu jira. Warra juuza 7 qabu jira. Kitaaba hadiisa keessa usuulu salaasa achi keessa arbo'uuni ni jiraami arbo'uuna qaba beeku. Aya aqiidatu xahawiyya, aqiidatu waasixiyya, riyaadu saalihiin nama fixeetu jira. Akkunuma cal je'ee ta'a. Hay hanqa namni na qaraasi siin ja'uu eyda orma abbootii teenya gurguddoos joollee xixiqqoos walitti qabdee waan Rabbiin jalla jalaalu Rabbii sirratti sadaqate isaan hin barsiistuu amantaa islaamaatirraa. Qur'aana guutuu hifzii qomatti qabaattee lubbuu keetiin salfii dura salaattee karaa mana keetii galuu hin qaanfattu? Riyaadussaalihiin yoo qaraate bar hadiisa daddeebii waliin hadiisa 1896 qaraate. Qaraatee mana kee galuu aboo nama hin qaanfachiisu? Zid alaa zaalik sunanussittaa yoo fixe hoo? Sunanussittaan fixe jechuun maal faayidaa qaba dhaadachuun nurra dhaadattaa? Odoo ormi baaxilaa akka itti hojjachuu jiru silaa agartanii sheemiituutu nu qaba wallaahi. Amantaa baaxilaaf baajata isaan baasan silaa agartan inuma isiniif hin dhufu yoonin isin gaafadhe hin yaaddaniihu waan qassan. Gaafa tokko ummata Joovaa Witness ja'amtuu jiraa bar. Gaazeexaa qaban pirintii takka ta godhan amata jirtu. Meeqaatuutuutu pirintii gaazeexaa san godhanii ja'amteetiti muslima gaafatan. Namni irra guddaa deebise tokko maal je'anii beektanii? 5000 jedhe. Piriintii 5000 godhanii. Ka biraa tokko aboo mee tattaaffii godhaa hin taane jeentu. 100,000 tokko qofaatu 1,000,000 jedhe. Garuu isaan 22.5 miliyoona piriintii godhan. Ni miliyana yaadnee miliyan nuuf hin dhufu. Jiimii Iswaagar ta arra dura gaafaan Fadiilati Sheekh Ahmad Diidaat Rabi Rahmatullaahi Aleyhi Rahmatan Waasi'a da'awaa godhuuf ta saaniitiin siin ja'a bar maallaqi naaf hin gayuu je'ee amatatti maallaqa baajata meeqaatu isaaf bahe ni beeytanii obboleeyyan kiyya? Doolaara 400,000,000 just to keep his head above water ja'anii luquma luqumaa tiyya doolaara 400,000,000. Muslimoonni baajata akkanaa ni qabna? Mee laali a'azzakallah. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi aayata takka jee bar a'azzakallah aayata takka narraa geesaa obboleeyyan kee wali qabdee aayata takka isaan qaraasisu. Yoo ammas maal ja'an ulamaa'in afaan keetiin yoo nama yaamuu hin dandeenye afaan orma biraatiin nama yaami. Ati live seenee haasa'uu hin danda'u, khuxbaa godhuu hin danda'u jetteemii? Ulamaa'ii, sheekkootii, ustaadoota keenya warra kabajaa qabu meeqaa jira? Viidiyoo isaanii share godhi, maa laa ya'anii share hin godhin. Ummata polotikaa warra afaaniin ficcaanuu share godhutti hin jirtu. Share godhi, nama itti qaceelu hin beektu. Yoo kitaaba lubbuu teetiif baastee nama yaamuu hin dandeenye, kitaaba namni barreeseetu jiraamii sana hadiyyaa godhii namaa kanni. Hadiyyaa godhi. Qur'aana. Afaan Oromootiin, Afaan Amaariffaatiin, Soomaale, Ingiliffa, Faransaay ni jira. Fuudhii hadiyyaa kanniif. Kitaaba tokkootu jira. Nama Muslima hin taanellee amma magaalarra yoo jiraate hin beeku. Gaafii 303 wassaanyi xiyyaaqiwoch በኢየሱስ ክርስቶስ ላይ ዓለይሂ ሰላም Ustaaz Ahmaddiin Jabali baase matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya. Godhuu hin dandeessu hadiyyaa godhii kanniif ormaafin sin ja'a bara muslimaa miti. Maal si godhan? Awoo deebisaa gaa. Maal isin godhan? Awoo ilmi namaa maal nama godha? Maal isinii godhuu danda'a? Yoo bar khayrin isin xuuxe isaaf fadhe. Yoo sharriin si xuuxes isaatu fadhe. Wa bil qadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi ta'aalaa jennee qaraanee aayata takka viidiyyoo teetiin yaamuu hin dandeessu, viidiyyoo nama biraatiin nama yaami. Kitaaba keetiin yaamuu hin dandeessu, kitaaba namaatiin nama yaami. Laaftuudha. Waan laafaa takka. Nutiitu kaayyoo hin qabne malee. Beekumsa hin qabnuun hin dalaydu. Aboo taarika bareedaa takkaa jiraa bar. Dimaam ibni Tha'lab ka ja'amu radiyallahu anhu. Hadiisa isaa kana Imaamul Bukhaari sahih isaa keessa fide rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Ibnu Isaaq taarika isaa keessa fide. Gurbaa takka Rasuulatti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhufeetiti ka gaafate bar. Nu cufaa beeka. Eenyuutuutu isin keessaa ilmi Abdil Muxxalib eenyuu je'een. Yeroo kana sahaabtichi tokko masgiida keessa jiraa je'een. Rasuula dhufe sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Atiihi je'een ilmi Abdil Muxxalib. Ee ana je'een. Muhammad moo je'een sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Ee ana je'een. Ati amma dhugumatti Rabbiituutu si erge? Ee Rabbiin na erge. Eenyu samii tana ol fuudhe? Allaahaatu ol fuudhe. Eenyuutu dachii tana akkanatti ballise? Allaahaatu ballise. Eenyuutu gaara kana akka dachiin hin sossoone chikaala eenyuutu godheefii jedhe? Allaahaatu godhee. Eeganaa shalaaloon kun wali qabee isa samii ol fuudhe, isa dachii tana ballise, isa gaara kana chikaala godhee dhaabeenin si gaafadhaatii, ati dhugumatti Rabbiitu si ergee jennaan, qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Allaahumma na'am, eeyyee Allaahaatu na erge jeen. Amma salaata, soommana, zakaa, hajjii akka goonu kana cufa Allaahumaatu si ajaje. Isa qofa gabbaruu, Isarratti waan takka shirkii akka hin goone. Isumaatu tana cufaan si erge. Allaahumma na'am ja'an Rasuulli salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh. Gurbaan jaalowwan kiyya achumatti jecha dhugaa san je'ee gara galee deeme. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam gurbaan kun waan inni je'e kana, ani salaata shanan, soommana, zakaa, hajjii nin godhaa, waan Rabbiin godhaa je'e gabaabdutti nin godha, waan lakkisaa je'e nin lakkisa. Waan tana cufa nin godhaa je'ee yeroo galagalee deemu, yoo gurbaan kun jecha tanarratti jiraate, inni warra jannataatii je'e isinii fi maatii teessanuu warra jannataa Rabbi isin haa godhu. Deemee gurbaan kun jaalowwan kiyya karaa Rabbitti nama yaamuu eegale. Eenyu yaame dura? Jaartii isaa yaame. Laatii fi Uzzaa arrabse. Tabban lillaati wal Uzzaa. Fuula isaaniitiin lafatti haa rigaman, hoongoon isaaniif haa taatu. Humaa takka namaaf hin godhanii, Rabbii dhugaa qabadhuu jeen. Yaa Dimaam, ittaqil baras, ittaqil junuun jettiin, maraatummaa sodaadhu, qomaaxee taata, barasii sirratti baha jettiin. Maaliif yoo Laatii fi Uzzaa arrabsan, ka akkas ta'an itti fakkaata. Yeroo jaarsa isii ilaaltu, humaa takka hin taane jaarsi isii. Abbaa bira dhaqee akkas jedhe. Laatii fi Uzzaan hongoon isaan irratti haa jiraatu. Yaa ilma kiyya, maraatummaa sodaadhu, qomaaxee narraa taata.